Bar deemeetiin fa'aan Hin siin jedhe. fadhu, hin fadhu. Hin turu. Yaa isii, yaa isii yaa. Isin lachuutu Filachuu dandeecha. Qoqqooyaan siin fuusisa. Ani amma namni heeruma jedhe naa hayyamtaati. Waay ajaa'iba. Dhalaan duuba wayii lama Ni heerumti, akkuma dhiirtii fuututti ni heerumtee isa barsiista. Guyyuma guyyaan qunnamii milkii hanga namayyuu tirra olaantu. Ganama gaarii guyyaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama harka fuune daawwattootaa fi kabajamtoota filataa shoo guyyaa irraan tanaaf fidoo haaraan deebinee dhufnee jira. Fidoon guyyaa irraan tanaaf boombii dhufti jechuudha. Har'aan tana eenyu irratti piraankii ajaa'ibaa dalagu deema. Jaalallee tiyya urjii irratti piraankii addaa dalagu deema. Isii asitti yaameetiin mana kanatti yaame kottuun jeeni jira. Yeroo isiin dhuftee akkamiin juu deemani kuullanii biran deemaa jaartii tiyya. Biyyaa na yaamtee akkana akkana akkana. Inshaallah nin deebi'aan jaan isiidha yeroo gabaabduu booda akkanatti hin deebi'a. Waan isiin jettu walumaan laalla. Warreen YouTube kiyya haara taatan like, share, subscribe godhuudhaan haga dhuma fiddootti yaanna faana turaadha. Kaameraan dhokeeffadha. Piraankii tana niin boochisaa yoo isin boobaattes uleen hin tumee boochisa. Yoo boobaattes dirqinan. Daawwattoota kiyya kaameraa kun asitti dhokeeffadhee jira. Hin mul'atu akka hin mul'annetti dhokeesse. Urjii kophaa isiin asii yaame namni tokko wajjin hin jiru dhufu jirti. Amma dawwalee hularra geessu. Daawwattoota kiyya dhuftee jirti. Hularra jirti. Na barreessitee jirti. Gabbeetiin fidee dhufa. Taa'e. Allah. Akkam. Nagaame. Maaliif akkana turte? Wayi fatanaan qabaa bara taayitii xinaa jiru. Namoota namoota bilbiltu. Fatanaan ta'e tun hundumtu qaba yeroo. Gizeen an si dabalu fatanaa maaliin qaba? Fatanaa nutti. Dhufeemi. Kalaas. Saamee sobaatiin as ta'u jira saamee. Tuma maal godhure? Qaraatii dhiisuun hin taatu. Qaraatiin dhiisinii ganaa amma akka wali dhaabbattutti wali dhaabbifsifadhu itti oofadhu. Maal jechuu keenan gara? Yaaduma kee kanaa bar. Maal isheeti yeroon si yaame sa'aan si qabetti hin dhuftu taakka jee. Gizee nan koo sin jee qaraatiin qaba naan jette. Gizee maal sin jee mataa kana na garagalchite. Duba qaraatii na dandeessaa? Anamma jaalallee deema fuullanni ni beekta. Tanii waggaa meeqatti boo'u jiruuf itti iyyuu jiru. Ni beektaa? Isiin naa dabalee na nyaame biyyarra. Akkasuma jettu malee qaraatii yemmuu naqee. Qaraatiin tiree ati jaalala akka namni wajjin oofu jirta. Hagana ol akkam goota. Hagana oli. Hagana ol jettina. Duwwa namni jaalala akka itti oofu qaba akka namatti oofu wajjin oofutti hin jirtu urjii. Akkamiin oofu jirre? An jaalalaan yeroo naa kennitee wajjin waa hunda fiidiyoos wajjin dalagaa akkasitti jireenya laayifii keenya dabarsuun fedha malee kophaa ta'e achiin ooffataanis ooffatudha halas an ammaan tana akkasitti jaalalleen tiyya na yaamtee jirti. Haa kullanumaan na yaame faa jedhi malee qaraatii yaame sin dibin. Haati deem. Duraanuu ana badii qaba tasi jaalatte. Ma badiin maali? Ana badii qaba. Maal? Hin aarin. Ati na jaalattee miti? Eeyyee. Duuba namni akka jaalate wajjin deemu. Amma tasanii jaalalaa maalii dhiise? Biyya galeetan dhufa. Jaalallee tee bira dheexeewu. Ana gowwaata jaartii osoo jaartii qabdu si jaalatte. Sun jaartii miti jaalalleedha bara. Us ana gowwaata si jaalatte. Jaalallee osoo qabdu. Maal qaba duuba yoo na jaalatte? Ish. Shari'aan afur eeyyamte laa. Na dhage shari'aan afur eeyyamte. Afur ani fadhu an turumarraa osoo naa hitte osoo durarraa naa hitte wallahi sin jaaladha. Kan amma deemuuf hin jedhu. Wayyee. Duba na dhiisee Si dhiisee maali bee? Hin deebi'aa mi? Wayin ta'u wayin achumaan biyya galee achumaan hafa. Hin deebi'a. Jaalallee tee bira deemtee nutti dhuftaa. Bas haguma yerootiif baatii 3. Hin fagoo. Qaraatiin dhufaa. Ati agasuu qaraatii ta'e fixadhatis. San booda jaalalatiin deddeebi'a. Hin deebi'u wali yoo hin deebi'an sitti. Maaliif hin deemne? Hin deebi'u. Kan biraa harkattan isaa. Siitu ta biraa siitu jaarsite jaarsiteetti hin deebi'an. Laa isiin amma isiinis duraa walillee dhiifama naan jettee jirti walitti isii bira dhaqeetuma dubbisee bas baatuma sadiin taa'ee dhufa ati sagasuu sin eegdaa. Hin eegu. Yoo si eeguu baaddee fakkaata. Akkamitti na eeyyamte? Shari'aan afur eeyyamtee. Na hayyamte fayyamuu baatte nan galchuu na fakkaata. Maaliif sin galchine kan? Nama miyyoo tana yoo. Jaalalleetumatti duraanuu baraan nama nagaati jedhee mee har'a ta'uu barummaa laalamee jedheeti si eegee si eegee dantaan ta'e deema. Nalee dubbisu sileen dubbisu kalaas. Eegee akkas fedhe nalee dubbisu sileen dubbisu. Bar deemeetiin faa'aan siin jedhe. Hin fadhu. Hin turu. Yaa isii yaa isii yaa Isin lachuutu filachuu dandeecha. Isin lachuu yoo teessana. Hin fadhu. Ati maaliif ati amma waan fuusisi siin jee nan fuusiftu tola. Siin fuusisaa. Qoqqoodhaan siin fuusisaa. Ani amma yoo ni heeruma jedhe naa hayyamtaati. Waay ajaa'iba. Dhalaan duuba wayii lama Ni heerumte akkuma dhiirtii fuututti ni heerumte isa barsiisa. Laa an dhiiraa bar afur yoon fuudhe ati dhalaadha akkamitti fuutu fuuta. Nin heerumee si garsiisa re. Wanni akkas jedhee si jedhe. Ayya ajaa'iba na baaftee akkam. Akkanarra hin deemtu jii malee nin heerumaan ati haasoftu malee yeroo lama si deema nin heeruma jettee deddeemu fedha. Eegaatillee jaalala sitti deebite ni agarta. Ana guddiin qabatte mazo. Yookaan yoo wajjin yaane hoo? Lakki hin fedhan Biyya jaalallee galtu? tee bira illee meeqoo hankatiin Laa. jedhama haxannaa kiyyarraa kanaaf na fidde fatanaa kiyyaanii boru qabu. Deemaa ni deemaa. Laa. Feetu Ni deemi haasofna feetu garuu. dhiisi. Maaliif Ani na sitti yaada? eegaatillee beeytee niin deema jettee halaas. Isuma filadhu isuma sii wayya. Anillee hin fedhu isuma jiraachuu anuu niin deema. Anillee ni deema keessa mixannaa galee. Galteeti miti maaliif na sitti yaame xiqqoo wal marii goona. Aniin kun ammoo boruun deemu deeme biyya. Boru deemtaa'u. Kee maa'u deema anaf deema koo isarra. Laa laa buka dura xiqqoo xiqqoo taa'e wal mariina. Lakki ani waan taa'u. Maaliif hin ta'a kana wal mari'achuu waan wal mari'atan qabu. Yaamuu dandeecha annaan keessa hin deemu. Taa'e immoo taa'e. Taa'e sun nu lachuutiif irra wayyaadha. Hin ta'u nagatti. Annaan karaa kee annaan karaa kee. Karaan keessa deemaniiru. Hin deemnu mana keenyatti. Mana gal Akkuma dhalaan guututti dhiirtileen guutuudhaan ni beekta. Dhalaan guututti dhiirtilleen guutuudha. Ee. Akkuma atileen jaalala Namni tokko si jala deemu. Fireendiini biraa si beeynaan namni tokko mee haa si dubbisu magaalaa kana keessatti. Ni agartan biraas. Amma silaa ati nama nan dubbisaa deemta. Mee tokko naa jettu yoo dubbise mee tokko naa jettu. Ayya mee ati tokko dubbisiiti yookaan anaa fi ati yookaan isa san isa dubbiftu san. Yookaan naa fi ati ati yoo ati deemtee jaalallee. Handiira shariyaan afurayya. Hin fadhu dheena sana. Anaaf deemaa Shan godhu deemti dhaabbu dhaabbu. Taa'ee xiqqoo xiqqoo ni haasofna. Amma agarma yaada naa qabdullee hin jirtu. Hin qabu kalaas atileen karaa illeen karaa. Magaalaan Abbayyoo koo bana. Shaata. Eega deemuu fedhe deeman dan hin deemu kee. An jaalan si qaba taa'ee taa'ee taa'ee. Hin fadhu. Maal? Nin gala. Way an yaada si qabu na keessatti hin balleessine yaada si dabarfadhee jaalan si qabu sitti himeetiin akkasi biyya deemu deema. Boruun deemu deema boruun amma. Deem. Edda nama deemte deema nama deema. Xayyaarri boof. Edda nama deemin jedhee baran. Tantaa Yoon hin deeme ati akkuma jettan wal deemte. Ee ni agarta. Eegala fedhe fedhe illee. Wayin siin fedhu jee siin jaaladhaa garuu. Jaalallee titirraa deebi'uuf hin deemu fedhu kan. Jaalalli illee duuba maal shari'aan meeqa eeyyamte? Jaalallee tee bira deemte nan beektu sun beeku fuula kee dhaabbatee fuula kee dhaabbadhe yaa fuula kee dhaabbadhe anaaf kophee teeti. Ma hay ni loltaa inumaa. Anaaf fuula kee anaaf kophee teeti yaan fuula kee dhaabbadhe. Nan dubbisee sun dubbisaan keetiin deema dhiirti sagalii jira dhalaalee sagal jira. Tafeeti heerumtaa ameen kafadheera sin dafa. Tafeeti fuutu tafadheen heerumta. Dhiirti sagaliitu haadha duuba jira. Ee. Haadha duuba maal goote yaa? An dhiirti mayyaana amma inni tokko naa hin dubbisa. Hayyee dhiiroo tokko dubbisaan agarta. Hayyee atillee hin deemu jaalallee ta'e bira ni agarta yooti asitti booyan ta'e. Nagaa. Anis dhalaa kudhaniitu haadha wuciisa. Deeme. Piraankii si godhu jira ta'i. Maal biraankiin akkanaa ishi? Hottu hottuun siin jee. Hottu hottu. Hin fadhan biraankiin akkanaa. Hottu ree karam deemu. Piraankii si godhu jira. Hin fadhan. Laa akkanaa miti ta'a hottu ree. Biraankiin akkanaa maal? Ol deemi ol deemi wallahi piraankii si godhu jira. Piraankii Kaameraa kun akkanaa maal? kaameraa sitti hin dho'olfadheera. Wallahi kun wallahi siin jeemi. Hokka kaameraan si garsiisa. Maal Piraank. biraankiin akkanaa? Piraank. Ani dhiiseetiin jira barra fuulanii beekaanis hin jira fuulanii yoo wal dhiifne. Taa'e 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 taa'e. Daawwattoota kiyya piraankiin nu mijjaa'e nu milkaa'ee jira. Akkanatti nu urjii bochisu jira laanta. Maal biraankiin akkanaa? Piraankiin akkanaa moo? Ee maal? Haga ati na jaalattu laale. Hagaa si jaaladhu laalte. Ati haganuma na dhiistee deemte jechuudha. Ee. Haay. Kullanii an biyya deemullee hin jirtu. Jaalalan sii qabu siif ibsuuf beekaatumaan si tuttuqee si ilaaluuf jechuudha. Dhiifama naa godhi taa'e. Daawwattoota kiyya dura dhiifama naa godhi. Daawwattoota kiyya isin dhiifama naa kadhadhaa komantii jalatti. Ni na aarsee mee na aarsee na irra beekaatu. Haay naarsine. Aartee sila. Lakkiin aarre. Kana Kofle. dhiifama naa godhi. Dhiifama yalla. Hayyee. Daawwattoota kiyya dhiifama isin naa gootee jirti. Hedduu takkan isii aarse. Dadhabdee kuttee hafuuratti kuttee taa'u jirti. Akkasii warra YouTube kiyya chaanaala kiyya kana haara taate subscribe like share godhuun dagatinaa. Akkasii warreen piraankiin tiyyatuun itti tolte like share subscribe godhuun dagatinaadha. YouTube kiyya kana na guddisaadha. Akkasii warreen yaada qabdan komentii jalaan dabarfadhaadha. Assalaamu alaikum haga viidiyoo biraatii walitti deebinutti.